Akkam jirtu dhaggeeffattootaaf du'attoota televizyinii mo'aa lafa jirtanitti nagaan Waaqayyo Abbaa tokkummaan afur qulqulluu hunduma keessaniif haa ta'u jechaa arra carra argadhee ergaa Waaqayyo isiniif dhiyeessuudhaaf gaafanni hadhu baga bara 2009 akka lakkoofsa biyya keenyaatti du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yaadannoo isaatiin isin ga'een jechaa akkuma kanaa Abbaa qabeenya televizyinii mo'aa kan ta'an luba Dr. Gammachis Dastaa Waaqayyo isaan eebbisu jechaa akkuma kanas hojjetoota televizyinii mo'aa hunduma keessaniin Waaqayyo bara keessan eebbisu baga geessanii baga waliin geenya jechaa gara sagalee Waaqayyo laphee koorra jiru isin yeruutti nan darba. Arra ergaan qabadhee laphee koorratti afur qulqulluu ulfeessee isin dhiyeessuudhaaf dhiyaadhee Wangeela Maarqos boqonnaa 16 lakkoofsa 1-3 ergiin dubbisee booddee yaada kanaa walii wajjin hiranna. Sagalichi gaafa dubbifamu akkas jedhaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin nan dubbisa. Maarqos boqonnaa 16 lakkoofsa 1-8 gaafa dubbisu sambanni ergaa darbee Maariyaam isheen Magdalaa, Maariyaam haati Yaaqoob, Saloomeen dhaqanii dhagna Yesuus dibuudhaaf urgooftuu bitan. Jalqaba torbanii gaafa sanbata guddaa ganama bariin ka'anii akka aduun baateen awwaalicha bira ga'an. Karaatti immoo eenyutu dhagicha balbala awwaalichaatti nuuf garagalchaa waliin jechaa turan. Dhagichi baay'ee guddaa ture. Itti hiiqanii yommuu ilaalan inni immoo dhagichi balbala awwaalichaatti garagalfamee argan. Awwaalichaa akkuma ol lixaniin dargaggeessi tokko uffata gadheeraa adii uffatee bukkee gara mirgaan taa'ee argan. Isaanis yommus na'anii ni dinqisiifatan. Inni immoo naataniin dinqisiifatinaa isin Yesuus nama Naazireet isa fannifamee ture barbaaddu innoo ka'eera asin jiru. Ilaa iddoo isa ciibsanii turaniyyuu garuu dhaqa bartoota isaatti Pheexroositti inni isin dura Galiilaa ni argitu jedhaatii himaa isaaniin jedhe. Isaan immoo of wallaalanii waan turaniif achi keessaa ba'anii awwaalicha biraa baqatanii waan sodaataniif nama tokkotti iyyuu waan tokko hin himne. Ameen. Sagalee kanaa walii wajjin ilaallaa wangeela kana kan caafe Maarqos nama jedhamudha. Seenaa Maarqosii yoo gabaabaatti dubbadhe bartoota warra 12 keessan turre dargagummaa isaatti gooftaa namoonni haadhisaa gooftaa duukaa turte haadhisaa Maariyaam jedhamti haadhisaa gooftaa duukaa waan turteef innis warra gooftaa duukaa bu'an jalqaba gooftaa duukaa bu'an keessaa tokko ture. Kanaaf utuu deemaa jiru gooftaa wajjin nama deemaa ture keessaa tokko ture nama waamicha jalqaba warra 12 keessaa warra waamamiiti garuu haadhisaas amantuu waan ta'eef innis amanee gooftaa duukaa bu'ee Lukaas waa'ee namicha kanaadha akkas jedhee caafaa. Dargaggeessi tokko immoo uffata isaa gatee qullaa baqate jedha gaafa gooftaa Yesuus Kiristoos fannifame kutaa kana gaafa lallabu. Dargaggeessi tokko immoo uffata isaa gatee qullaa baqate jedha na waa'ee Maarqos gaafa caafu. Maarqos kuni akkuma kana isa lammaffaadha manni haadha isaatiidha mana waaqeffannaadhaa ture manni haadha isaa Maariyaam jedhamti hojii ergama ta'uu qonnaa 12 irratti arganna. Maqaa biraa inni qabu Maarqos Yohaannis jedhamee waamama maqaa lamaa waamama namichi kuni dargaggeessi kun haa ta'uyyuu malee namichi kuni gaafa hojii ergamootaa boqonnaa 13 keessatti waldaa warra Ormootaa Antsookiyaa keessaa gooftaan Barnaabaasii fi Saa'oliin hojiin barbaadeef adda naa baasaa jedhee gaafa gooftaan dubbate namichi kunis warra. Isaaniin sana afurii qulqulluu sana adda naa baasaa jennaan harka waldaan kiristaanaa harka irra keessee kadhattee jara kana gaggeessite inni kun immoo akkasumatti kaka'umsa keessaa jiruun inni immoo hojjetaa ta'e isaanii wajjin deeme biyya Pinfeeliyaa jedhamu tokko ga'ee ariyannaa guddaa waan irra ga'eef achitti dadhabee bira akka inni deebi'e macaafni qulqulluu hin dubbata. Misiyoonummaa isa lammaffaa irratti ergamaa Phaawulosii Barnaabaasiin akka kottu kanaan dura lafatti deebinee wangeela lallabaa ture magaalaa hundumaa dhannee obboloonni attamittiin akka isaan jiran dhannee ilaalla gaafa jedhu haa ta'u gaafa jedhu Barnaabaas akka Maarqosiin fudhannee dhannaa'edha. Phaawulos immoo akkas jedheen kaleessayyuu gaafa misiyoonummaa jalqaba baane karaatti rakkoo keetti nu dhiisee deema isaa wajjin hin deemnu jedhe. Kanarraa kan ka'e rakkoo guddaan gidduu isaaniitti ka'ee Phaawulos Sillaasii wajjin deemee Barnaabaas immoo Maarqosiin fudhatee ture. Seenaa Maarqos gabaabaatti yoon dubbadhee darbe Maarqos akkas jedha
ergama paulosi nemicha kun akkenni fayyadu ndendenye yade ture ergidi sedebe debe na mantawdi wanto ko ofe gachu kamna nemzo to kala to ko gezetti yodo gogoran yodo daban yumo yero bra debe ni kaani dimma baso kasan dandani degachun kam nemcha gudana ma waqayyo sanarra ergama paulos ra kan barannu mal ergina paulos akkaje marcos debe hinta hin fayyada tayajilaf hingir gara je de yanne ture gava gara erga paulos gara qola sayti gafa ne chafe gabal buqna furratti waye semarcos mo wanjere me dagesani tu kanandro wanjere me dagesani tu amagaru yo gara kesan do fesi madajer akuma kanam moti moti selama fa buqna fur la kofsa kurani kaftani gabal tani mo erga paulos akazira amma jeda demasi biyela bakana jallete nadize magalata selonke kesegalera tison garabiye dilmet yarekera undumtu na biran jirani ani qofata fera gaba duftu ya timotheos ilmako ufata qorra sanaf macafa biranna dan sanafi akuma kana marcosini nafiditi kottu tajajila fudana barbachi saida tajajila fudana barbachati nafiditi kottu tinjira nemni kalesa himbarbajo rebe balbalati cufame utuba ye barbachi sato argina tari nemni arrana man himbarbajo jette akkan gabinevi wawa qayogor wanin benevi afankenya qabachun kenya wan chalufi ofe ganna yogone garuma qabata jeden asrat dubbad elal borbada kanana alamoni lamma fakanan jechu barbadu nemoni tari wanto taddadati nadabdani garabo wodede betani sababi sinkale sabalestani balbalisni tchufame himfayedo yosini njere bejirate jabadda dabadda kadadda dama kakumsa kesa kesa njiruti dabala inni marcosin nama gudda gode debise barbadama nama kale sabrat tufata birat barbadama ni gode debise barbadama si goda marcos debise baaye nama barbadama baaye nama filatama utuni taw argina macafu kulkullo ke nyaratti kana divi nana barbadje je nama kale sam barbadje je nana barbadje je obolesa obolete ko ergansi gab nama kale sam barbadje tu sinjereni him barbadjifta hakkade je damtu nana mana adigaru ka umsa ke sake jiru ka umsa ke sake jiru sakatin amne si jejebe se derbu nan barbada ergasi bodde marcos atergede be bodde paulos je no lergene erge olergene bodde wongele marcos je damu kana chave alota arrajru kanaf gumacha guddam manega kan lafakae namadarbe namchu alota amanega ukanafi gumache namadarbe egan kana wajwal qamsi sensin dubada marcos wongele marcos jeramu namiche kana tu chave marcos namni jedamu koni yade kesana kesina latan kana barbadu marcos namichi jedamu kun namichi waqayyo koni wongele marcos kana chave darbe wongele marcos chave kanini darbe wangela marcos kana gafa chafu ew chafa worra roma barasan adunya gutuma worra bulchan jarra to kofa kesa adunya gutuma worra bulchan worra roma worra biye bulchan worra abata ita kabani erga kana chafa yesus kristosin akajere ibsa kanni chafa worra roma daf gafa tu yesusin mokajere ibsa yesusin yesus kunye hojeta gari nadira akabul chito dora roma midin angodan imbulchin inne de moti te otujiru de Matthew sakajera waltate Matthew sakajera walte Jesus Christosi moti udotati wanjeruf Yohannes mo moti mototati jer illa moti te otujuru moti udotati otujuru inni ojjeta garida izarra bulkiza gari fakenyuma berechu qabdu jereti ora roma dafi akhanatin Jesus Christosin hojjeta garida jereti chafa e akuba kana kana ojwal qabsiise kanin ratti tiyefate chafe dinqi de oji ajaiba goftan biela farato jete bersa gofta nama gabaser erkina makana jede kutana madubise kesatti marcos boqonna kudaja la costo qamma sadetti kutana madubise kana matadru ekkaje dutilader matadru kana jalatti wanto to ojin akka ilalu number 1 matadru kana an tilade kuni akaskan jeduta wanto to goftan namatti dubbati amanu de dabun rakosa wanjelo ndubat wantoto goftan namati dubbate amanure dabun rakosa wanti goftan anuti dubbatu wanta goftan anunjel amanure dabun sa rakko qaba rakko ni qabun isni kasin ergisiza kutanamma dubbifanne kesatti dubartota sadi kambe kaman inergina maryam salome maryam hada yaqob maryam magdalla worjeda mankut makansan sirrit kan be bakejruda dubartonni kuni gofta worra jalletan turani dubartonni kuni wae gofta yesus kristosi amanani agaani gofta du ka worra turani garu rakkon amma isamudate kana bodde gafan dubat yosritin dubdani wae dubartota kana rakkosani amano dabu sai rakkosani tibide kasunan yala dubartonni kuni gofta ojin worra turan kesa worra jal qaba turan
Amanu wadda buusaan ingaru falla jireenya hamaa keessa galan rakkoo guddaa keessa galan gadda guddaa keessa galan wanta dhugaa ta'ee jiru amanu dadhaban arra obboleessa wanti waaqayyo siin jedhe wanta ni mana keetti dubbate waa'ee gaa'ila kee kan dubbate waa'ee tajaajila kee kan dubbate waa'ee waldaa kee kan dubbate waa'ee fuula kee duraa kan dubbate sun dhugaadha amani amanu dadhabuun rakkoo sitti fidutu jira waaqayyo isa jedhe hin godha sitti garuu rakkoo inni fiduun dubartoota kanarraa baranna. Waa dubartoota kana hangabaabsee dursee dubbachuu barbaada. Dubartoonni ammasiin jedhe kuni Maariyaam warri jedhaman kan dubartoonni kuni dubartoota Galiilaadha. Gooftaa duukaa bu'aniidha dubartoonni kun. Dubartoonni kuni warra jalqaba gooftaa duukaa bu'aniidha. Warra 120 ta'anii gooftaa wajjin turan keessaa tokkodha. Warra jalqabaa turan. Jalqaba warra Galiilaa keessaa gooftaa wajjin ba'an dubartoota akkasii turan. Gaarummaa isaanii yoo isinitti dubbatan. Jabina dubartoota kana yoo agarsiise warra jalqaba. Eenyummaa gooftaan laa utuu hin barin eessa gaasaa utuu hin barin utuu fariisonni gooftaan fudhatin warri fudhachuun isaanii male luboonni warri fudhachuun isaanii male utuu hin fudhatin barsiisonni seeraa warri fudhachuun isaanii male utuu hin fudhatin akkuma kanammoo luboonni utuu hin fudhatin gurguddoonni Israa'el utuu hin fudhatin geggeessitoonni amantii Israa'el utuu hin fudhatin warri eegaa turan raajoonni utuu hin fudhatin dubartoota dursanii gooftaa Yesuus Kiristoosiin fudhataniidha dubartoonni kun. Jabina isaanii gaafa ilaaltan eessatti akka inni deebi'u tun barin yuudonni akka jiran attamittiin ati ilma waaqayyoo tofiin jetta abbaa kee beenna Maatiyoos boqonnaa 13 gaafa ilaaltan abbaa kee beenna abbaan kee muka soofa Yooseef jedhama haadhi kee Maariyaam jedhamti obboloonni kee Simoon Yuudaa Yaaqoob Yoosaa jedhamu obboloottonni kee nu bira jiru nu biratti heerumani attamitti waaqa ofiin jetta jedhan isaan kun dubartoonni kun garuu dursanii Yesuusiin waaqa jedhan. Yesus fayyisaadha jedhan Yesus karaa jireenyaata jedhan Yesus masiisa abdachaa jirru jedhani Yesus Kiristoos duukaa bu'an dubartoonni kun jabina isaanii gaafa jalqaba warra gooftaa duukaa bu'an inni lammaffaa jabina isaanii gaafa ilaallu Lukaas akkas jedhee caafa waa'ee dubartoota kana dubartooti Galiilaadha horii isaanii gooftaa tajaajiluudhaaf duukaa bu'an jedhu dubartoonni kun horii isaanii warra gooftaa tajaajilan waa'ee Maariyaam yoo ilaaltan macaafa qulqulluu keenya gaafa ilaallu gaafa gooftaan keenya Yesus Kiristoos. Mana Simoonitti simatame Yohaannis boqonnaa 12 irratti maal goota jedhaa birrii guddaa dhattee birrii guddaa fudhanne kaniiti miila gooftaa Yesuus Kiristoositti urgooftu dhangalaasan yeroo adda addaa gooftaa tajaajilan Maartaan tajaajilaa turte Maariyaam tajaajilaa dubartoonni kun horii isaanii warra tajaajilaniidha. Tajaajilaa garatti deebi'u kan hin beekamne garuu kun nama waaqaati kun ajandaa waaqayyoo turre jira kun isa nuu kakatamaa ture isa nuu raajamaa tureedha masiidha kiristoos isa dibamaa inni kun masiidha isa abdacha hin dhufa sanuun jedhame inni kun Yesuus kiristoos inni kun fayyisaa biyya lafaadha cubbuu ilmaan namaa dhiisuu kan danda'u isa kana kan raajonni raajan isa kana kan Museen nuun jedha jedhanii qabeenya isaanii tajaajilaa warra turan keessaa tokkodha. Firoottango arra namoonni baay'een dafanii waan kan ittoof hin kennan daangaa dhaabbatu fagaatanii dhaabbatu daariirra dhaabbatu itti dhufani mee galan itti deebi'uu barbaanna jiru erginni waltajjii argate erginni iddoo qabate ergii waldichi bal'ate ergii namichi guddate ergii ayyaanichi ba'e ergii seenaan baay'een dhufe ergii ormi dhufeeti namoonni baay'een nama gargaaru garuu gargaarsi sirriin dhugaan isa kamiidha ka'umsa keenya arganii namni kun achi ga'uu danda'a jedhanii warri mirga keenya dhaabbatan cina keenya dhaabbatan bara baraan jireenya keenya keessaa hin irraanfataman anama yeroo saadha leeyonaa kennuu dhaabaate gaaf tokko dubbachuu hin danda'u tajaajila koo as ga'uu koo keessatti. Garan itti deebi'utuun beekan mirga koo kan dhaabbatan turaniiru harka kan naqaban turaniiru jabaadhu kannaan jedhan turaniiru hin darba kannaan jedhan turaniiru dubartoonni kun gooftaa Yesuus Kiristoosii wajjin akkas turan inni sadaffaanii haala rakkisaa keessatti warra gooftaa wajjin dhaabbatan turan haala rakkisaa keessatti gooftaa wajjin warra dhaabbatan turan eessarraa fideyoo jettanii gaafa gooftaa Yesuus Kiristoos fannifame namni hundinuu dhiisee baqate jedha Maarqos boqonnaa 15 deebi'a Maatiyoos boqonnaa 27 dhaqaa ilaalaa Lukaas boqonnaa 23 dhaqaa ilaalaa. Gaafa inni fannifame nama hundumaa dhiisee isa baqate Pheexroos akka jedhe hundumtuu yoo si gane ani gaanfuree warra keenyaati sin ganu waan jedhe fakkaata an sin ganu jedhen an sin ganu eewus yoo si gane eenyuun yoo biraa dhabde an biraan dhabdu an si wajjiran du'a jedhen garuu gaafa gooftaa Yesuus Kiristoos harka warra cubbamoota darbafame kennamu. Ani gonkumaayyuu isan beeku jedhe gooftaa Yesuus akka jedhe noonoo dhiisi Pheexroos annan beekaa dhiisi Simoon si taafu. Siyaasa diina gantaa utuu hin daangoon hin jedhe akka gooftaan jedhe ati isaa garadii tokko irratti gooftaa Yesuus Kiristoos yeroo sadii gane yeroo inni ani isan beeku jedhe dubartoonni kun fayyisaa keenya masii keenya kiristoosi isa dibameedha isa nu wajji seenaa keenya jijjiirra isa nama nu godhanii hamma du'a fannootti gooftaa wajji warra dhaabbateedha dubartiin kun nama jechuun immoo isa kamiidha guyyaa rakkinaa toora nu wajjin dhaabbataniidha.
guyya ballina nama bayyanna no kenya jira nya duduki kanu njeda njiru isa kana miti guyya rakkina namni nubira abbata sena kenya keti dogudda qaba gofta gaba fanni hammad umat abbatani warra jiratan gida gofta wajin dubarto takazi garuman jira kana da arbaban ni dumada way je dubarto takana dubade darbo kana barbadu inni arbaban inni mayni dubarto ni kuni olma gofta warra yo malta ele olma gofta warra dagani amma gofta yesus kristos duera namonni baayen orabda taman waraka kal yo pa gar e baus tidebe aniru orabda dar orgam kurtu bi abu tidebe aniru dubarto ni kun garu yo arradu eyu yo arrefata eyu yo akka in amantidam neyu in malta era kalesa abba ol magana magda maryam magdala wana kajetna tifakkal o ana keza setan torba kambase namat kanne dabale asin kanne gae akemal goda refasa nakemal goda urgoftu di bajadani amma kanisan naqajir ol madaf naqajir male yesus wanu goda yelani midi kanisan de majranif kanisan odisa dangala sajranif yesus arrajran eliya danjran isanam annerev rev rev wirefat annasad kan sanke sajru male goftadu akawt jedani de manjira meroger rev fasat imde jedan kanadi olma goftan dagan baye karatu wan baye rubacho nanda haliero koti wan dange sufi kana kan maratar ginder be bodde aramo wan ko senjer adara bolotako namitti ila halli ila wanti sama ke ilal tangun arkar rakana miti kalesa namni sirra calma telal tangu kalesa wan baye jirenya kesarato jeterata ashara baye jirenya kesarada qabata jirenya kesange tu ambayo jeterata guyara kina tarkasin qaberata sena kesan jijirerata waye kesangaru madu baserata nama wojol sinin baserata waltajisni laterata ayana kesan akamulatu ambaye gorerata namiti sin arrelal tangun akkas arrelal tang kana tu isu danda halisa jijiramer garu isa kalesa ndagatina maria fa kan gar awala sambila jiru nuwa gar garu dundane isani kalesa sani gode obolo tanko fro tanko gofta tikan jalletam tan kristiano ta ergan sini gabu goftan kun kale sa wan baye nu goder manake nyerati wan baye jir asharan sa jira asharan sa jira manake nyake asharan sa ban baye tu jira kana bisa yadanne olma gofta kana waqefanna isafta ulfina safta sagare safta akad yesuf anafsini waqay hagargar ergan amma kana jede wan gofta na matudubati amanu da dabu rakkonen matibidun sagar sisa dubartoni daguni yirobi isani o jintura takajer ilmina mada harka warratu bamotatti dabarfame kennama himfannifama hina walama gafagu yasadfada duakaj hallelujah maljere himfann ilmina ma kunjere ilmina ma guri himfannifama hina walama hindua gafagu yasadfama walda duakaj guyana rakungu yamale dure guyadu akaut Maryam kan roba yera geset Maryam Solomon kan roba yera geset Maryam ati Jacob kan roba yera geset Maryam Magdala roba yera ganiru hinjallet dubbin dubbate taaturera wante dubbatu jisan dubbati taera hinfanni fama jere hinkama majere qaba arka juba motade barfame kenna majere harka juba motade barfame kenna mer hinfanni fama jere me fanni fama mer hindu jere me duer hinawala majere me awala mer malto berema gabu yasade ba dua kaul ergin ni kale sa jirenya sani duwat dubbate tae inni kunus akade to amanu dello torazur isangaru kagrati naman agrati nuban hindunan atumanu feran goftadu akato sambegen yesus kristos ilmi waqayo goftadu akout angabadu akout wori setamana isa wajin du akau hallelujah malte tumar bare bolotako guyan ku guya kazi dure isangaru sa goftare dubbate kan amanu reddaman hallina anno sanatide sochinna anno sanatide gochor fariso dana anno sanatide godan gochor sadu qotana anno sanatide godan lumonna anno sanatide godan isarra qala barba isana majjeze gadlakise isatjeze jejuzani yesus waqayo abbanis akuma jalloni ratto waligal wawol ratto waligal yesus awali afet fakkat irgan qaba fadirra yesus ilmi waqayo da arer gansi qaba jallota wajjuwali gale hamota wajjuwali gale warama qake balle senjirenya ke wajjuwali gale imma ke awale ise gale tuntane hamma san si awale nit yo ilale awale ke digu da farab mirga ke dabata jallota yella suraf kanadif amanu wadabu ina manar barto nigun malebe atamitina manayona njetani e akajan irgoftu bitan
urgoftu bitani anne annasa dimna jeren anne refasa dimna jeren kanadi frotanko wanta goftan namat dubat amano dabur rakonsan injal kabamaini wan goftan fitetti dipachutti namageessa wanta goftan fitetti guyan kun maljaru e karisan dubatani anne rani anne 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 malgwanani e out anne goftu dimnati e outu agicha walchara galnu galtere ini kuntu muramadam arisan bada gudaram arigu yasara fadam ini kuntu muramadam fitamadam kulkulay wanjirudam wa kafiten aturim mage bolesa wargansi ko boletiar mebbe erganis ni kaba fro tanko goftati kan jalla tamten isno firi patu male immasana goftan fideram guyasa tu game arigu yasara fadam dua kaudam kan kesi mo berisa baranam jiisa yu ammam jiim sayu jamaz yakanam maltu bet wa gaza yu baraku mala mafsagalim ini si kata madrasun wan tumura madam kesa galte sa tumura makana ad kesa galte basha bashura basha nalura male yoti di patu ganti tun turre gungumaro di dem dumitim bari chatu ke gui chatu ke yero sa jara masara tu ufem isa si machu sirra jirata male bo gaddu gungumu sirra jiratu njadaman nemunni bayen kuni sa ningalle hingaddu gungumu ngaddin gungumen yeron kun bara waqayyo isa sika katatu resal itti fitere guyan kun u gan sitti dubbada isala namni ergan kun sila la tujira isa sitti dubbata turesana waqayyo fitere nge guyan kun guyan isa ma ewda gije garu galjan malla la re wato umna dubarti maltu galjan umni ge ge sanjiru gabu ya sada fa daga kan galagashu semidi isani nin turre waqayyo tofi daga galagalta erga masa erga rakela galchira kase hallelujah imma kana atem fitu waqayyo to fita isa to kakate abandu bi isa abanka ku isa isa sirra kasa isa sinigesa tumura merat nipaten dubartoni koni wangoftan fitet dipatajiru ni lama famamani guyamo chatigaltu arregu ya gaba guya sanfad mal taw dura dure hallelujah jaccu dura dure gammadi walin jaccu dura dure goftan du'a ke ye goftan du'a ke ira arre du'a ka usa ya danno sallalle be male gaba maryam fa itigaddan sanature goftan kan du'a ke inarra ya danno zun barakuma lama fsagal umuri wa umudi umuri wa gaku lama fsagal laka isa ya defan ya danno sa ayane fan male inni gaba maryam fa da kan san du'a ke guyam ku guya du'a kaud guyam ikhtadi guya du'a gere jire nyad darbineda guya golga mena kulkulum materse numotuma waqayo gootaner guya du nu ratlab sebes nu rakheda guya rakofudada guyame guya nyata guya duga guya cida guya galata guya farfenna guya ilille guya hebba guya rakolfuden ho jere guya tolamatan hinte inni nijere goftan kenya du'a ke hallelujah goftan du'a kera frotango goftan du'a kera arer ganes ni qaba gofta kenet wori amanten yesus il mawaqa yo waqa jirata faisal bu godi yeteni wori amanten du'a barabara ke sa arresa o jingar jirenya barabara ti debertu kera guyan gungu yamo chad amma so abran jeden kenet debale tari barrikun guyan kun yeron kun yerotit gedduzun tane yerotit timo itchage siftul yerotit harka wal fudani goftan nagargare hallelujah yettu damale guyyaati tibo sumiti jarre kun guyya gadda guyya mo itchati gette godan bo adem gunguma adem eutra dagaranu galcha jedu eutra dagaranu galagalcha jetta walindem sadafa sadafa ugao duwal dela darban amano abu sal ugaw jwal jener mal jju barbaden sin jeda kan sarar katibatre de manejrani urgoftuda urgoftu sanguran momal mal gochu dabi refadu debur ugan sagaro yesu sarare famidi ugan sarare yesu du'a khaira ugan sa yesu sarare du'a khaira guya du'a ka utmele guya he ittisani refasa way refasa de yademidi guya wan dagagda wala keza targamidi mal badu urgofture fa badu mal gochudaf annasa dibani qorsudaf gossudaf yero dera turzudaf seru wa qonna shantama gafa ilallu yosefa gajed
Annan dua waqayyo siyadatu siyadata biya kana simbas garo waqayyo siyadata niyaden siyadatu den refago fi ojin fudati garabiya waqayyo abraham fi siyaqi biya iqofi kana zerd gesaid malje tu barbaden kana sininjeda yosefis gafo gadi baf kudani hindu era macamni kulkulun gafo gadi baf kudani gafana du refasa fudani malgoran jeda urgoftu dan gossani sanduka kesa ka anjen urgoftu dan gossani waggoota dhibba sadii ol kan ta'uuf akka turuuf waggoota dhibba sadii ol kan ta'u waggaa dhibba sadii fi shantama ol kan ta'uufi reeffi isaa kun gogee akka turuuf maariyaam faa maal kan isaa yaadanii reeffa gooftaa kana urgooftu itti reeffaatiin dibanii gossanii tursuudhaaf turan urgooftuun kun reeffi gooftaadhaanii gogee urgooftuu kana dibanii reeffa gooftaa tursanii bara dheeraadhaaf abbaa ol maa keenya jechuudha. Yesus reeffa miti jiraataa jiraatuudha. Ergamaa waaqayyoo gaafatti dubbate akka jedhe isin maaliif jedheen halleluuyaa isin maaliif jiraata warra du'an keessaa barbaadu. Yesusin guyyaa irraa asitti barbaachuun irra jiraata. Yesus guyyaa irraa asitti argamu irra jiraata. Raajoonni jedhaniiru akkas abboonni dubbataniiru akkasitti. Yesus immoo biyya lafaa irra ture akka itti dubbateera innoo jiraataadha arri guyyaa sadaffaadha. Maaliif urgooftuu reeffaa baattanii dhuftu? Maaliif reeffa sammuutti yaaddu? Dhugaan kun maal isin duraa dhokkate? Dhugaan kun maaliif isin jiraa badde? Inni jiraataan warra du'an keessan jiru. Yesus warra du'an keessan jiru inni irra mirga waaqayyo abbaa jira. Namoonni Yesusiin gooftaa keenya kana kan adda isa godhu waaqota biyya lafaa kana hin waaqeffannu waaqota jalarraa adda isa godhu warri kaan du'anii boolla keessatti hafan awwaalli isaanii nu bira jira baay'een isaanii isin bira jiru. Yesus kiristoos garuu du'ee du'aa ka'ee arra mirga waaqayyo abbaa jira. Akka du'ee ka'ee kana immoo maal jedhanii isaanitti mul'ate maal eeyyootti mul'ate warra karaa Emaa'oos deeman Qaliyoophaa fa'itti mul'ate. Warra karaa Emaa'oos deeman Qaliyoophaa fa'itti mul'ate. Maaliif shooli ba'aa deemtu? Hin dhageenye, hin dubbifne, isin hin beektani. Yesus gaafa guyyaa sadaffaa du'aa ka'aa jedheetti of mul'ise. Ergasii bartoota irra 12tti of mul'ise. Ergasii booddee immoo Toomaas achiin turre hin amanu jennaan fidi quba kee. Barruu gosa waraana mismaarri waraana keessa kaa ilaale jedhe. Harka kee fidi itti naqi cinaacha gootisa eebba waraana jedhe itti naqsiise hin arge hin amane amaneera jedhe. Egaan jedhee gooftaa Yesus kiristoos kan amantee ta'e malee kan hin amanne hin ta'in utuu hin argin warri amanan kan galateeffamaniidha jedhe warra akka kootiin arra akka keetii kun. Nu gaasan Yesusin qubasaa keessa keenya miti gooftummaa salaphee keenya keessatti argin amanne kunu carraa guddaadha. Maaliif jechuu barbaadeera Yesus guyyaan irraadha guyyaa du'aa ka'uusaatiiti. Mana reeffamiti isaan garuu dhugaan kun isaan duraa dhokkate isaan jala darbe reeffa jala amma waa'ee reeffa haasa'u. Wanta gooftaan fidhate waan biraa haasofta malee inni sun dhumee ati wal jalan dabarsin waan biraa ta'eera. Fayyiteetta namni dhukkufachaa amma sagalee kanaani dhukkuba akkisii keessa jiru kana waaqa fayyiseera. Akka kaleessaatti yaadin bayyachi keessa. Seenaa hundi nuti jijjiirameera. Yesus jiraataa ta'eera. Inni sadaffaan isa kana ture. Inni arfaafaaf inni dhumaa lafa beellamaatti argamuutu kan irra ture dagatan. Ergamaan waaqayyoo gaafa isaan naqan maariyaam fa'aa gaafa isaan naqan yeroo dhagaan irraa galagalfamee ol lixanii ilaalanii dhagaan galagalee jira. Yesus kiristoos keessan jiru dargaggeessa uffata adii gad dheeraa uffata tokkotu gara mirgaatiin taa'ee ture. Inni gaafatti dubbata ka'e Yesus nama Naazireetiin barbaadu dheennaani inni asiin jiru ergee booddee maal jedheeni akka isinitti dubbatee ture arri guyyaa sadaffaadha waan ta'eef silaa as dhufuun isin irra turre eessa dhaquun isin irra ture Galiilaa dhaquun isin irra ture lafti beellama isin Yesus wajjin qabdan eessa Galiilaa dheedhe eessa lafti isin irra dhaquun isin irra jiraatu Galiilaa dheedhe lafti isaa Galiilaa dhaquun irra ture isaan eessa dhaqan isaanii lafa waalaa dhaqan. Lafa waalaa miti beellamni isaanii Galiilaatti wal argina gaafa guyyaa sana maaliif Galiilaatti wal arganii jarri kun warra Galiilaati nama Yuudaa isa Asqortuu namni biyya Asqortuu sanarraa kan hafee bartoonni gooftaa 11 warra eessaati warra Galiilaa turan ka'umsi isaanii Galiilaa gooftaa kana jalqaba kan argan Galiilaatti argan
Ammas gofta du'a kau kana Galilat e gutra ture. Gofta Yesus du'a kau kana esatar gutra ture. Galila. Galilat is e gutra ture. Attit gofta du'a kau. Oh, ori Galilan. Hinchar romani. Gava jal kabas kezi. Isan kesa namawami. Gava du'a kezi. Gana Galila rek. Iyadak du. Gofta ni Yesus Christos. Du'a kergi guya furtama biyala faradan ne bode. Gava gara waka tolbe. Gara erat. Bertuota sa wame kota na du'a jade. Gara erat tidem. Ol base gaban utusan lalani isa ajasan ruair. Ol jere. Gava sana. Ergamoni lama. Waka ke sa dufan. Gava Yesus ol bau. Isan mo gadufan. Ya warang Galila. Inni sini lal tangun. Yesus nama nazre sa du'e ture. Isa amma wala ke sa ke. Amma utusin lal tan ol bekun. Utusin lal tan akka kena dihe behe dufan jere. Eh udah san, orang wah mic Galilean ku mal tahani, orang wah memudan, orang jel kaba, kama dua kau orang gudah, orang jel kaba, dia beru fukuf takenya Yesus Kristus, dua kau boleh agak udah, orang jel kaba, isang gude, wah kayu arres, gerak ke gerak saat dia bim, lama tergami malah sin nama jel kaba si gude, arraka sehat nama jel kaba tada. Magali Galila sena gara du bacura biron ko nan ko wanda dem magali Galila magala nan Israel kesa jiran Yuda kesa jiran kesa magala bodde taftuda goftan garu magala bodde taftu kana bodde da bude woradu ra shegode akuma kana dufadin ken bayen ken ofi ko di kabe gabalal lafan nu vile wanta ni kesa nu dabar se gabalallu inni na majal qabana magoda ay manen du badda sakana kanadif arraga malje tumar ba lafan la matarga moddamne Bayang kenya guftan imma kenya fitera. Bayang kenya abgu yangu guyamo ichad. Bayang kenya ugadun uragalu lebele wakayo imma kenya jate fitera. Kota lafa wakayo nunjare abban enna. Inni dosanat lufa baran. Inni dosanat lufa rakase. Inni dosanat si lufa bori kase. Inni dosanat si lufa rakani mojiyoto kokase. Waka kena kesana mota bayang kesan. Gofta kena lafa belamat argitu. Garu. Rakko kan guddan itti fide maayni amanuudha busaanitin waan gooftaan fixetti akka isaan dhiphatante inni lammaffaan guyyaa moo'ichaatti gaddan inni sadaffaan dhugaatu isaan duraa bade dhugaa dubbatamaa tureetu isaan jala jala darbe inni lammaffaan lafa beellamaatti argamu lafa kakuutti argamu lafa gooftaan argamu garra tureeti argamu dhaban hin amanne dhuguman jenne hin taan jenne. Aku matar bahaya, wanti bahaya si teraja me, wanti bahaya si kata me, abju bahaya agak abjote, erka bahaya agak se, serat farbat me serat lelapa me, senang ke kajijiram, nama gudak kata, lelapa majul tu kena wak ayok kasih fakir, hilah wak ayo, ebak kasih gud, koricha kasih gud, faina wak kasih gud, harga ke toji ajaibah dingkina kujadam, ayana dibatan me rata wudu kena, ofakir rata akat argitu, tirenya nama otah tahu tu kena, mana kita akat argitu. Walta jigarat akkar gitu, walta jigarat akkar gitu. Sirrat tiga kata me, amanurat abde garang ke shakke, akka mariam urgoftu refaf rette, he, tazirata, wala duan kesa barbada kashenette, akkas kan dada jirtu kesa bay. Amani gofta, akkasi injere jira, olang ke yo arkasi furu abadan, rionne ke jabat yo sinja chur abadan, akka ko pastere kante, pastere inge jabat yo chur abadan. Pastor Ichan Monanjeda, Amantoni ke jabat dia sinjat curah bat, Obolon jabat dia sinjat curah batan, Amantoni jabat dia sinjat curah batan, Goftan akkajet hinggara, Baran of Rat Argit Amani, Hinsyakin marjere Goftan jadi, Marakko Mariam amal ture, Isa kalesa, Garabot dede budat daban, Marjere meture, Marturu bata meture, Marturu tima mejet curat daban, Utu isa jet anirute, Arragu yang kun, Guyawa kayawanun dumati fitera, Guyang kun guyamo ichat, Guyang kung guyat ugadu batamatur ejan arganida. Guyang kung guyara fatibelama gaanture garukun isani fingalle. Kanaf tari jirenyi kenya kaskante. Wambaye warajal kabatane gofta ojindemne. Hori kenya gofta te ajilatule. Halala kisake tu gofta bukji hoji gofta kesat abbanne ojenne. Olma gofta dafi bode bila chature. Amanura demne reyotane akkajara kanatana wantotane vi. Jirenyi kena kesabane arra goftan akkamantinu kenu vi. Isinin karatda. Hingkaran na harga kesan ulkasa. Lepas jelah tan jelah tadi. Ya abba singkaran. Segala kekana situ lepe korakai. Namun ni bayi engkau kuak kekaban. Atisani wan bayi jatuh kejut. Amanu dua taburan. Rakon akar rakai.
Nettimte erga kan lap ekorakis mak ay Jesus Kristosin garawana tikaleser engada dubbetet amanu akkadandan debu akkadandan goftana kanan jerer wogga kuran barana kura shambarana torba barana sadde barana shambarana barrengada jela madura akkasnan jer isatuta barana yeronkun yerosat tirani amanu akkadandan failasani kaso akkasandandan wanaditin sanatan dubbet dokumentana galagagashu akkasandandan amanti takkati sanfid mak a gofta Jesus Kristos sinkalat mak a Jesus in hare faman guyan ku yo du'a kaut mak a gofta Jesus sagalen kun kan dagan hundinu sagale kanan haran sinkalat mak a gofta kenya Jesus Kristos na manazretin amen.